Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Amiin. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo kan taatan, Waaqayyoon kan isin jaalatu, sinis Waaqayyo kan jaalattan, maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii, akkami yoona eegdanii, akkami isaati kana eegdanii. Amiin. Amala isaatiin galateeffatamaa kan ta'e, Waaqa waaqotaa, Gooftaa gooftotaa, Mootii moototaa kan ta'e, maqaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dukkana keessaa gara ifaatitti, du'a keessaa gara jireenyatti, Si'oolii irraa gara gannatiitti, abaarsa irraa gara eebbatti, garbummaa irraa gara bilisummaatti, gadda irraa gara gammachuutti, salphina irraa gara ulfinaatti kan nu fide, inni rakkina keenyaaf furmaata kan nuuf ta'u, inni dadhabbii keenyaaf humna kan nuuf ta'u, inni dhukkuba keenyaaf qoricha kan nuuf ta'u, inni gaafii keenyaaf deebii kan nuuf ta'u, inni jireenya keenyaaf bu'uura kan nuuf ta'u, inni eenyummaa keenyaaf miidhagina kan nuuf ta'u. Maqaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee, maqaa isheenis nuti qulqulleetti qulqullummaan, dubra dubrummaan, fayyusaa addunyaa kan nuuf deesse, maqaan haadha teenya qulqulleetti dubree maaramee kan ulfaattee fi kan kabajamte nuuf haa taatu. Akkasuma maqaan ergamootaa, wareegamtootaa, duuka bu'ootaa akka hojii isaanii, akka sadarkaa isaaniitti kan ulfaatanii fi kan kabajaman nuuf haa ta'an. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootitti, akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootitti, sagalee Waaqayyoo kan waliin barannu, sagalee Waaqayyoo kan waliin dhageenyu, ergaa Phaawulos gara warra Xiimotewos lammaffaa boqonnaa 4:2 akkana jedha. Dubbicha lallabii, kuni yeroodha, kuni yeroo miti otoo hin jedhin qophaa'ee argamii kan jedhudha. Maqaan sagalee kanaa maqaa Waaqayyoo kan ulfaatee fi kan kabajame haa ta'u. Egaa jecha ulfaataa kana kan nu barsiisu Waaqayyoodha, kan nu gorsus Waaqayyoodha. Namni sagalee Waaqayyoon akka ajajetti kan dabarsuudha malee barsiisan Waaqayyoo akka ta'e, gorsaa Waaqayyoo akka ta'e beeknee kan sagalee isaa waliin barannu jechuudha. Egaa qulqulluu Phaawulos kan dubbate ummata warra Xiimotewosiif isa kana jechuudha. Dubbicha lallabii, kuni yeroodha, kuni yeroo miti otoo hin jedhin qophaa'ee argami kan jedhudha jechuudha. Egaa yaa saba Waaqayyoo, nuti yeroo ammaa kana yeroodha, boru garsiifna, boru faarfanna, boru gaabbii galla jennee yeroo itti kennaa jirra. Kuni sagalee Waaqayyoo akkana kan jedhu kun immooyyuu kuna yeroodha jettee yeroo ittiin kennin jedha. Maaliif gaabbii yeroo kennuun hin barbaachisu? Sagalee Waaqayyoo dabarsuuf yeroo kennuun hin barbaachisu. Sagalee Waaqayyoo yeroo isaa eeggatee yookiin immooyyuu akka fedha Waaqayyootitti kan itti dabarfamudha jechuudha. Egaa dubbichas lallabi kan jedhu kanaafi waa'ee jecha Waaqayyoo barsiisuuf, waa'ee jecha Waaqayyoo faarfachuuf, waa'ee jecha Waaqayyoo dubbachuuf duubatti deemuu osoo hin taane gara fuulduraatti deemutu furmaata nuuf ta'a jechuudha. Nama balleessaa isaa hubachiisi jedha, ifadhu jedha, obsa hundumaa qorsi yookiin immooyyuu obsa hundumaa gorsii barsiisi jedha. Obsa hundumaan yookiin immooyyuu obsaan namoota hin jalleef, namoota balleessaa qaban obsaan hammeenya yoo deebisu obsaan gorsuudhaan barsiisi yookiin hubachiisi jedha. Qulqulluu Phaawulos ummata warra Xiimotewos yoo barsiisu jechuudha. Barri itti namoonni barsiisaa sirrii fudhachuu jibban dhufuuf jira. Bara sanas akka hawwaa isaanitti barsiisota wanna gurra isaanitti tolu isaan barsiisan walitti ni sassaabbatu jedha. Egaa warroonni shakkitoota, warroonni dhugaan beeyne, warroonni Waaqayyoo irraa fagaatan barri itti namoota barsiisa sirrii fudhachuu jibban ni dhufaa jira jedha. Egaa yeroo ammaa kana sagalee Waaqayyoo sirrii
barsiifamaa jiru. Sagalee Waaqayyoo isa qajeelaa odoo barsiifamaa jiru. Namoonni baay'een jecha isaa kan fudhanne baay'ee jira. Jecha nama sanii osoo hin taane jecha Waaqayyoo fudhachuu qaba. Qaama nama sanii osoo hin taane qaama Waaqayyoo irraa yookiin jecha Waaqayyoo dubbatamu kana fudhachuutu irraa eegama nama san. Yaa saba Waaqayyoo, namni yoo nama jibbu, namni yeroo ammaa sagalee Waaqayyoo odoo barsiifamu sagalee san dhiisee yookiin immoo nama san waliin jibba miti. Kanaa miti Waaqayyoon kan jaalatu, kanaa miti. Namni tokko sagalee Waaqayyoo yoo faarfate nama sanii yoo walitti bu'e, nama san yoo jibbe jecha isa wajjin jibba. Kuni maaliif barbaachise? Jechi Waaqayyoo hin jibbamu. Jechi Waaqayyoo dammarra caala. Jechi Waaqayyoo nu fayyisa. Jechi Waaqayyoo nu ijaara waan ta'eef maaliif jecha Waaqayyootiif namaaf jenne jecha Waaqayyoo wajjin hin jibbina. Jechi Waaqayyoo isa kabajamaa fi ulfaataadha beeru. Jechi Waaqayyoo ibidda of keessaa qaba beeru. Namoonni maaliif jecha Waaqayyoo kana waliin jibbu laata? Kun hin barbaachisu yaa saba Waaqayyoo. Isaan dubbii dhugaanii dhaga'u irraa garagalanii gara mammaaksa amantiitti ni goru jedha. Egaa dubbii Waaqayyoo odoo dhaga'anu, jecha isaa odoo barsiifamu, jechi isaa odoo itti himamu, namoonni gara mammaaksatti jijjiiranii amantaa laaffisuu irraa kan ka'e kan deeman baay'een ni jiran. Amantaan mammaaksanii ni kamu yaa saba Waaqayyoo. Amantaan laphee isii qulqulluudhaan kan qabamtee deemamtee ittiin jiraatanidha, ittiin fayyanidha. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti jecha akkana jedhu arganna. Ati garuu wanta hundumatti gara itti gortu beeki jedha. Ati garuu wanta hundumatti gara itti gortu beeki jedha. Yaa saba Waaqayyoo, sirratti kan hubachuu qabnu, ati garuu gara itti gortu beeki jedha. Garamitti goruu qabna yaa saba Waaqayyoo? Bitaatti moo mirgatti goruu qabna yaa saba Waaqayyoo? Fuulduratti moo duubatti deemuu qabna yaa saba Waaqayyoo? Gara gaariitti moo gara hamaatti goruu qabna yaa saba Waaqayyoo? Allayyaatti moo gara tabbaatti ol ba'uu qabna yaa saba Waaqayyoo? Gara itti gortu hundumatti gara itti gortu beeki kan jedhu kanaafi yaa saba Waaqayyoo, gara cubbuutti goruu qabnu, gara daandii Waaqayyoo goruu qabna. Karaa ishee qajeeltuu, karaa ishee sirrii ta'e sanitti goruu qabna. Bitaatti osoo hin taane gara mirgaatti goruu qabna. Daandii Waaqayyoo gara mirgaa keessa jirti waan ta'eef, daandii Waaqayyoo karaa qajeeltuurra jirti waan ta'eef, kanaafuu karaa sanitti gorree kan deemnu ta'uu qabna yaa saba Waaqayyoodha. Karaa isaatirraa fayyinni argama, karaa isaatirraa jireenyi argama, karaa isaatirraa wanti hundi argama waan ta'eef jechuudha. Gaafa karaa isaatirra deemne fayyina arganna. Gaafa karaa isaatirra deemne jireenya arganna. Dhiphina obsaan baadhu jedha. Dhiphina obsaan baadhu jedha. Namoonni dhiphatan, namoonni rakkatan obsaan baachuu qaban. Obsaan yoo danda'an Waaqayyoon jala nama dabarsa. Waaqayyoon obsa akka Iyyoob siyaaf kennu kan jedhe waan salphaa seenaa yaa saba Waaqayyoo. Iyyoob nama obsaadha. Waa hedduu obse kaa. Qabeenyi isaa yoo jalaa dhabu ni obse kaa. Qabeenya hunda dhabee, ijoollee isaa dhabee, kan hundumaa ni obse, qaama isaa dhabee ni obse. Iyyoob nama obsaadha. Kanaafuu dhiphina obsaan baadhu kan jedhu kanaafi nuti yoo har'aa yoo qormaan nutti dhufu, yoo arrabsamnu, karaa garaagaraatiin yoo nutti dhufamu obsaan dabarsaa jirra, obsaan baachaa jirra. Kana nu barsiisaa qulqulluu Phaawulos irraa uummata Xiimotewos kan hubachiise irratti jechuudha. Hojiin lallabaa wangeelaa hojjechuuf, hojii wangeelaa hojjechuun cimina akkamii akka nuuf kennu, jabina akkamii akka nuuf kennu hubannee, barannee, qayyabannee boruu kan barsiisu ta'uu qabna yaa saba Waaqayyoo. Har'a faarfannee boruu nama faarfachiisuu qabna. Har'a barannee boruu nama barsiisuu ta'uu qabna. Har'a luba taanee boruu nama biraa akka luba ta'u goosuu qabna. Bekkee bu'aa keenya qabaachuu qabna yaa saba Waaqayyoo. Qulqulloonni abboota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan barsiise irraa eegale kaffirii 30-60 buufatan. Abbaan keenya Taglaa Hayimaanoot, abbaan keenya Abuna ገብረ መንፈስ ቅዱስ firii isaan buufatan jecha Waaqayyootiin waan deemaniif, daandii isaa waan qabataniif, gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yoo soomu soomanii jiranii bar isaan, yoo sagadu isaanis sagadanii jiranii bar. Yaa saba Waaqayyoodha, har'a nuti mana Waaqayyoo keessa jiraachaa jirra. Mana Waaqayyoo keessa jirraan qaama keenya kanaan ilaata, bifa keenya kanaan immoo laphee keenya mana Waaqayyoo keessa jirra.
yaa saba waaqayyoo ammuma umuriin keenya digdama soddoma jaatama ta'aa deemu karamitti akka deemaa jiru beekna yaa saba waaqayyoo foon keenya kanaan eessa akka dhaqaa jiru beekna yaa saba waaqayyoo foon keenya kanaan biyyee irra uumamne waan ta'eef gara biyyeetti deebi'uudhaaf gara biyyeetti dhiyaachuudhaaf gara boollootti dhiyaachuudhaaf ammuma umuriin keenya dabalaa deemu gara boollootitti yookiin gara biyyeetti dhiyaachaa deemna bari yaa saba waaqayyoo gaafa gara sitti achi dhiyaannu galaa teenya yookiin lubbuu teenya tana mooyyuu bakka dhuftetti deebi'uudhaaf iddoo gaarii argachuudhaaf yoo maaltu ishii barbaachisaa foon teenya tanaaf bootaa qopheessinee jira boolloo itti awwaalamu yookiin biyyeetti makamuudhaaf biyyee sanitti makamuuf deemna lubbuu teenya oo maaltu qophaa'ee jira eessa teessisuu barbaanne ibidda bara baraati moo iddoo galata bara baraati kan teessisuuf qophoofne isa san beeku qabna yaa saba waaqayyoo kana yoo beeknedha waan gaariirra kan buunu kana yoo beeknedha daandii qajeelaa kan argannuudha yaa saba waaqayyoo kana hubachuu qabna lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4:9 jechi waaqayyoo kana jedha ariitiidhaan gara koo dhufuuf dhama'i jedha ariitiidhaan gara koo dhufuuf dhama'i jedha suuta kootu hin jenne waaqayyoon taa'aa yookiin ka'aa kootu hin jenne torbanarraa kootu nuun hin jenne ji'arraa kootu nuun hin jenne waggaarraa kootu nuun hin jenne waaqayyoon ariitiidhaan gara koo kootu jedhee dubbatee jira har'a yaa saba waaqayyoo mana isaa keessa deemuudhaaf jecha isaa dubbachuudhaaf dhuguma ariitiidhaan deemna dhuguma hojii isaa hojjechuuf deemna waaqayyoon garuu ariitiidhaan kootu jedha maaliif ariitiidhaan nu yaame maasuuta nu yaamne maasuuta dhee nu yaamne maaliif mana isaa keessatti wanti hundi waan jiruuf nuti qormaata diiyaabiloosiif akka hin kufneef ariitiidhaan gara isaa yoo dhayne galaa bara baraa jireenya bara baraa nu argachiisa waaqayyoon boqonnaa bara baraan nuuf kennisiisa waaqayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan nuuf hin goone hin jiru inni waa baay'ee nu jedhe deemas biyya lafaa kana jaalate yaa saba waaqayyoo biyya lafaa kana jaalate biyyi lafaatu maal qabdi laata maal of keessaa qabdi laata biyyi lafaatu yaa saba waaqayyoo gara kufaatii gara cubbuutti nu geessuu dandeessi foon teenya tana gammachiisuu dandeessi karaa waaqayyootti irraan fageessuu dandeessi garuu yoo nuti waaqayyo wajjin jiraanne fi yoo wajjin hin jiraanne yoo ciminaan jiraanne biyya addunyaa tana yookiin biyya lafaa tana mo'achuu ni dandeenya jalas darbuu ni dandeenya jechuudha egaa waaqayyo kan qabate hin kufu waaqayyo kan waammate hin kufu waaqayyo qabannaa waa hudduu jala darban lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4:17 akkana jedha garuu wangeelli karaa koo guutummaatti akka lallabuuf warri saba waaqayyoo hin ta'inis akka isaan dhaga'aniif gooftichi ana bukkee dhaabbatee na jabeessee jedha afaan leencaas na oolchee jedha egaa jechi waaqayyoo jechi ulfaata kun akka dubbata wangeelli karaa koo guutummaatti akka lallabu warra saba waaqayyoo hin ta'inis akka isa dhaga'aniif gooftichi ana bukkee dhaabbatee na jabeessee jedha egaa sagalee waaqayyoo yoo barsiifamu wangeelli yoo gorfamu jecha isaatiin yoo dubbatamu warroota isaan waaqayyoollee amanne warroonni isa bukkee dhaabbatanii diina ta'an waaqayyoon nama san ni jabeesse humnallee ni kenneef jechuudha sagalee waaqayyoo yoo barsiifamu namoonni jecha waaqayyoo barachuudhaaf fedha dhaban baay'een isaanii jechuudha maaliif humni waaqayyoo jecha isaa keessa jira waan ta'eef hafuurri xuraan immoo humna waaqayyoo kana waan sodaatu humna waaqayyoo kana waan hin beekneef jecha ulfaataa isaa kana yoo dubbatamu yoo barsiifamu dhagahuu hin barbaadu ni sodaata gara isaatti dhiyaachuu ni sodaata nuti yoo gara waaqayyootti dhiyaachuu hin qabnu mana waaqayyoo keessa jiraachuu hin qabnu mana waaqayyoo keessa yoo jiraanne waa hedduu arganna mana waaqayyoo keessa yoo jiraanne boqonnaa arganna mana waaqayyoo keessa yoo jiraanne jireenya arganna yaa saba waaqayyoo mana waaqayyoo keessatti waa hedduutu argama waan ta'eef mana waaqayyoo keessatti boqonnaatu argama waan ta'eef mana waaqayyoo keessatti jireenyatu argama waan ta'eef jechuudha yaa saba waaqayyoo mana waaqayyoo keessatti kan jiraate inni boqonnaa sammuusaa qaba addunyaa kanarratti inni boqonnaa qaba jireenya samii irrattis immoo abdii guddaa kan qabudha jechuudha yaa saba waaqayyoo nu yoo abdiin keenya maali biyya lafaa irratti samii irratti yoo abdiin keenya maali yaa saba waaqayyoo
nuti amantaa keenya qabannee deemuu qabna. Amantaa keenya cimnee deemuudhaaf immoo maddoota amantaa keenya barbaachisan gurguddoo beeknee deemuu qabna. Maddoonni amantaa keenya bu'uura ta'an kitaaba qulqulluun ni jira. Madda beekumsa keenya yookiin madda amantaa keenya ittiin cimsannu keessaa tokko kitaaba qulqulluudha. Kitaaba qulqulluu dubbisuu qabna. Kitaaba qulqulluu sagantaa qabnee qayyabannee hubannee nama hubachiisuu qabna yaa saba Waaqayyoo. Lammaffaa irratti maddoota amantii keenya bu'uura ta'an keessaa darbi darboo mana amantaa yookiin tufiitii mana amantaati. Yaa saba Waaqayyoo kana hunda yoo godhanne cimina arganna. Sadaffaa irratti abbootota amantaa keenya duukaa yoo buune nuti nama amantaa keenya cimu taana yaa saba Waaqayyoodha. Kana hunda yoo raawwanne nuti nama har'aa osoo hin taane nama boonuu yookiin immoo nama mootummaa isaatiif kaadhifame, nama mootummaa isaatiif abdatame taana. Yaa saba Waaqayyoo nuti oduu akka warra abbootii durii taane otoo arjummaa akka Abrahaam qabaanne, osoo abboomamuu akka Isaaq qabaanne, osoo obsa akka Iyyoob qabaanne, osoo nuti galata guddaadhaan yookiin jaalalaan akka Yohaannis jiraanne, yookiin kadhannaan akka Eliyaasitti jiraanne, yookiin gaarummaan akka Yoosefitti jiraannu ta'e nuti har'a Waaqayyo wajjin cimnee dhaabbanna turre. Qormaata diiyaabilootis ni mo'anna turre. Qormaata diiyaabiloosis ni kuffifanna ture jechuudha yaa saba Waaqayyo. Kanaafuu kan nurraa eegamu cimnee dhaabbachuudha. Cimnee yoo dhaabbanne humna arganna yaa saba Waaqayyo. Cimnee yoo dhaabbanne amantaa cimaa horanna yaa saba Waaqayyoodha. Fakkeenya yoo fudhanne amantaa isaaniitiin kan ciman baay'een isaanii ni jiran. Kanneen akka qulqulluu Phexros, kanneen akka qulqulluu Musee, kanneen akka qulqulluu Eeliyaas, kanneen akka qulqulluu Phaawulos muraasa isaanii yoo fudhanne amantaa isaaniitiin cimuurraa kan ka'e gaaddidduu isaatiin qulqulluu Phexros nama fayyisee jira yaa saba Waaqayyo. Qulqulluu Museen ulee isaatiin galaana Eertiraa adda kutee jira yaa saba Waaqayyo. Qulqulluu Eeliyaas gonfoo argatee jira. Gonfoo du'aan nama kaasu argatee jira yaa saba Waaqayyo. Qulqulluu Phaawulos uffata isaatiin nama fayyisee jira yaa saba Waaqayyo. Egaa Museen Iyyaasuu barsiisee jira. Nuti har'a ol barsiisaa jirra. Museen ber Iyyaasuu barsiisee jira. Nuti har'a ol barsiisaa jirra. Eeliyaas Eelsaa barsiisee jira. Nu har'a ol barsiisaa jirra yaa saba Waaqayyo. Qulqulluu Phaawulos Ximootiyoos barsiisee jira. Nu har'a ol barsiisee jirra yaa saba Waaqayyo. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaa barsiisee jira. Nuti har'a ol barsiisaa jirra yaa saba Waaqayyo. Nuti karaa walitti agarsiisaa jirra. Warrumti karaa walitti agarsiifnu karaa san ilaallee deemaa jirra yaa saba Waaqayyo. Karaa keenya beeknu maal yaa saba Waaqayyo. Karaan keenya karaa Waaqayyo irra nama buusu. Karaan keenya karaa sirriidha jennee daandii Waaqayyootti irra deemuu qabna. Abbootonni darban yoo akkatti ol barsiisan, yoo ol qayyabachiisan, nuti ol qayyabachiisaa jirra yaa saba Waaqayyo. Wal hubachiisaa jirra. Museen Iyyaasuu yoo barsiisu, Eeliyaas Eelsaa yoo barsiisu, Phaawulos Ximootiyoos yoo barsiisu, Waaqayyo duukaa bu'oota isaa yoo barsiisu, nuti warra saboonni keenya yookiin saba Waaqayyo kan taane tokkoon keenya ol barsiisaa jirra. Tokkoon keenya ol gargaaraa jirra. Tokkoon keenya ol duukaa dhaabbachaa jirra yaa saba Waaqayyo. Abbootonni dura akkatti darban, abbootonni dura akkatti ol barsiisaa darban, namoonni har'aa yookiin immoo namoonni har'a jiran kun yoo akkatti ol quuqamaa jira, waliif ajajamaa jira. Kanaaf yaa saba Waaqayyo Waaqayyo kan nu fageessu. Osoo kan abbootonni dur dabarsan nutis immoo ruubi isaanii dhiyaannu ta'e har'a Waaqayyoon dhiifama isaatiin addunyaa tana ni fayyisa ture. Sababa cubbuu keenyatiin dhibeen hedduun kan dhufu, sababa cubbuu keenyatiin qormaan hedduun kan dhufu. Nuti ber waan nama laafaa taaneef ber nuti waan nama dadhabaa taaneef malee oduu amantaan kan cimnu ta'e har'a maatii keenya fayyisuu dandeenya. Har'a hongee jala darbuu dandeenya. Har'a cimina hedduu waliif ta'uu dandeenya. Har'a fakkeenya hedduu waliif ta'uu dandeenya yaa saba Waaqayyo. Kanaafuu nutis immoo cimnee dhaabbannee boruu nama dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo ta'uun Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu haa taasisu. Lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4:2 dubbicha lallabii kuni yeroodha kuni yeroo mitootoo hin jedhin qophaa'ee argamii kan jedhu maqaa sagalee kana maqaa Waaqayyoo
maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ulfaate fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Galanni Abbaadhaaf, galanni Ilmaaf, galanni Hafuura Qulqulluuf, galanni deessuu haadha isaatiif, galanni ergamoota duukaa bu'oota raajota toloota isaatiif haa ta'u. Baraa haga baraatti. Amiin.